Maaltu manaa isin baase? Kana dubbisni. Maal taatammee? Wanni manaatti ba'an. Yaa ayyoo biyya gaafa. Niin usatti nan usisiiftu kan lammiin koo miidhamee harmeen imimmaan coroorfattu. Jiratti awwaalamnee haqa keenyaas dhabnee lammiin bakka lamatti qoodamee isa kaaniif bal'isanii inni kaan abiddaan waadamee. Iyyannaa ija walii dhabe imimmaan harmee kan haqa dhabe. Iyya iyya dabarsaa haqni haqan qaalamee badii tokko malee lammiin keenya waadame. Yoomi laata kan haqni keenya bahu imimmaan harmee qooree dhugaan keenya moohu. Lammuma qofaatu waliif dhiiga bakka jirtan hundaa dhugaa baasuuf walitti fiiga. Dugdaa garaa walitti godhamee firri wal dagatee bineensaan nyaatamee. Akkamittin usa hin usu nin dubbadha quuqaa keessa kooti gachiisun rafuu madaadha keessi garaa kooti. Kaan bilisoomne jedhee lafa dhiita kaan jiraachuu dadhabee dhugaa isaatiif maraata. Wallaggi Oromoo miti abiddaan itti duulanii moo Oromiyaa keessaa miti gammachuun lafa dhiitaa oolan giddu galaanii. Bulchiinsi isa tokko kun hundinuu hojii siyaasaati. Adaraa lammii koo dirree irratti waliin gatinaa bineensatti. Ni beekna waa hundaa'uu kun hojii isaaniiti. Akka nu waliin dhageenyeef ijaaran Itoophiyaa nurratti. Jaaratti kanaan nuna. Impaayirri Itoophiyaa miskiina rakkisuu malee hin beeku. Kaan waan nyaatu dhabee garaa agabuu bulu. Asa qalaa bakka hin qabne. Yoom Oromoof yaade kan kursirra taa'ee lallabu aangoof garaa isaatii fi kan hirriibatti dhabu. Dachii baaftan jechu. Kan ummanni waan nyaatu dhabee kan dhuguus dhabe Itoophiyaa jedhanii lallabu kan ummanni bakka ciisu dhabe. Yaa ayyoo biyya gaafa dura galle laal mootummaan qabee walitti qabee nu raree as nu fide. Gaara kanaan nu naqe. Firaasii qajimaa godhannee qajimaa keessa galchine. Indaganaa deebineeti ka qoonqoo nyaannu hin qabnu. Ka saqalaa takka hin qabnu. Mancaa qottoo fudhannee eega asii oomishaa gaggaafne ala deemu. Bulumma quufnaa. Hogguu dura dhayne anaa jira. Dachii baaftan jechu. Dachii baafnee caakkaa baasi caakkaa jedhu. Ayyee. Masqaa wajji leenca nu hurgufu kanaa wajji. Habuutiin akkana nu jala yaatu halkan afaan duraa qabannee galchine. Ayyee. San har'a kunoo laal takka boqqolloo nurra guba takka mana nurra guba dongoro seene biyya sariin teenya takkaan dhaqe laagee seene botoro seene botoro seene shaam.